Aanaa Dawwaa Caffaa ganda garbiitti hojiin misooma ruuzii hojjetamaa jiraachuun ibsame. Qonnaan bultoonni aanichaa gorsa ogeessaa dhaga'uun gara oomisha misooma ruuziitti seenuun callaa gaarii argachaa akka jiran dubbataniiru. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanaa Dawwaa Caffaa obbo Hindiris Mohammed waqtii gannaa guutuu laga borkaannaa hordofee ruuziin naannawaa jiidhinsa uumamaa qabu waan barbaaduuf hooyiruu duraan oomishaaf hin tollee ruuziin uwwisuun danda'ameera jedhaniiru. Kanaanis hooyiruun armaan dura oomishaaf mijataa hin turre oomisha kennuu jalqabuu dubbataniiru. Oomishni sassaabbiif yeroo ga'utti akka hin qisaasofneef maashinii ruuzii feelluu karaa yuuniyeenii borkaannaan bitamee qonnaan bultootaaf akka dhiyaatuuf haalli mijeeffamaa jira jedhaniiru. Magaalaa Kombolchaatti xiyyeeffannoon tajaajila ammayyaa fi hojiileen namarratti xiyyeeffataniif kennamanii hojjetaman kan jajjabeeffamanidha jedhan. Itti aanaan ministeera muummee obbo Tamasgeen Xurunaan bulchiinsa magaalaa Kombolchaatti haaromsa gamoo ammayyaa dijitaala ta'e daawwataniiru. Gamichi akkaataa Smart City guuteen haaromfamuu himuun gamoon bulchiinsa magaalichaa karaa dijitaala ta'een haaromfamuun hojimaata dijitaalaa hojiirra oolchuu fi gurmeessuun tajaajila ammayyeessuuf kan dandeessisudha jedhaniiru. Gama biraatiin magaalichatti jiraatota galii gadaanaa argataniif manneen 37 ijaaramanii dabarfamaniiru. Bulchiinsi magaalichaa gamoo lama baasii birrii miiliyoona 43 ijaarsisee lammiilee kanneeniif dabarsee kennuun ibsameera. Naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaatti dhabamuu nageenyaatiin barattoota daa'immanii fi dubartoota irratti dhiibbaa olaanaa uumuu isaa itti gaafatamtuun qajeelcha dhimma daa'immanii fi dubartootaa godinichaa yeroo maanesh xeenaa gaashoo himaniiru. Barattoota dubartootaa gara mana barumsaatti deebisuun dhimmi yeroon itti kennamu akka hin taane kaasaniiru. Waltajjicha irratti argamuun daa'imman yaada isaanii kennan godinichatti sababa walitti bu'insaatiin manneen barnootaa manca'an deebisanii ijaaruun barattoota barnoota irraa fagaatan hojiin gara mana barnootaatti deebisuu tumsa mootummaa fi uummataan hojjetamuu akka qabu eeraniiru. Keessattuu hawaasni dhaloota booruuf yaaduun barmaatilee boodatti hafoo ta'an irratti qabsaa'uun barbaachisaadha jedhaniiru. Guddinni magaalotaa caalmaa Itoophiyaaf yaada jedhuun naannoo Affaar magaalaa Samaraa Loogiyaatti Foorumii magaalota Itoophiyaa kurnaffaa geggeeffamaa jiru ilaalchisuun ministeerri magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa Aadde Caaltuu isaanii ibsa kennaniiru. Ibsa isaaniin foorumichi wayita magaalonni dadammaqinsa olaanaa keessa jiranitti kabajamuun isaa adda isa taasisa jedhaniiru. Magaalota magariisomsuu fi jireenya mijeessuuf mootummaan xiyyeeffannaa addaan hojjechaa akka jiru kaasanii kunis magaalota dadammaqseera jedhaniiru. Foorumicha irratti magaalonni 143 fi dhiyeessitoonni egzibiishinii 70 hirmaachuu ibsanii mareewwan paanaalii dorgomtummaa damichaa dabalanii fi qormaatilee salphisan geggeeffamaa jirus jedhan Aadde Caaltuun. Yeroo ammaa hojiin misooma koriidarii magaalota 73 keessatti babal'achuu isaa ibsanii kunis fageenya mootummaan biyya jiraattotaaf mijattuu ijaaruuf deeme kan agarsiisudha jechuun dubbataniiru. አሁን ላይ ያለው አጠቃላይ የከተሞቻችን እንቅስቃሴ ከተሞች ራሳቸውን እንዲችሉ ገቢዎቻቸው እንዲያድግ ባደገው ገቢ ደግሞ ተጨማሪ መሰረተ ልማት ለከተማ ነዋሪው መሰራት እንዲችል ትልቅ ስራ እየተሰራ መሆኑን ማየት ይቻላል። Namni mul'ata qulqulluu yoo qabaate naamusa olaanaan yoo hojjete waan argee amma isaan milkeessuu akka danda'u Itoophiyaan biyya ga'umsa qabdu ta'uu Inistitiyuutiin hubannoo namtolchee Itoophiyaatti argeera jedhan Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Yeroo waggaa tokko keessatti jijjiirama ijaarsa ajaa'ibsiisaa fi ogummaa bakka hojii dinqisiisaa argisiisuun bakka hojii baay'ee ammayyaa ta'e hojjettootaaf mijeessuu danda'eera. Dhaabbatichi yeroo waggaa 5 keessatti bakka hubannoon namtolchee jireenya keenya bocu keessatti qabu karaa mul'isuu fi karaa biyyi keenya dorgommii teknooloojii idil-addunyaa kana keessatti dammaqinaan hirmaachaa jiraachuu ishee sadarkaa mirkaneessurra ga'eera jedhan. Inistitiyuutichi damee fayyaa, qonnaa fi tajaajila hooggantummaa qabu bal'achaa kan jiru yoo ta'u, kuusaa odeeffannoo gurguddaa, sakatta'insa odeeffannoon, roobootiksii fi teknooloojii adda addaan humna isaa guddisaa jira jedhaniiru. Giddugalli staartaappii hubannoo namtolchee dhiyeenya kana eegalame ammoo naannoo kana caalmaatti kan cimsu lammiileen yaada qofa qabatanii dhufuun kalaqqii jalqabaa uumuuf baay'isuu fi investoroota damee dhuunfaa wajjin akka wal argan haala mijeessaa jira jedhaniiru.